ይሁ እንግዲህ የኔን ቻናል ብድግ አድርጎ ሰጣት። እንግዲህ አሁን እቺ ልጅ ማለት ነው ለንብረት አልፈልገውም ትላለች እንጂ በደንብ ነው የምትፈልገው። እዚህ ሳይድን ባታገቢው ኑሮ ለዚህ ሁላ ሰው እንደዚህ ከሆነ ለአንቺ በጣም ያኔ አድርግልኝ፣ ዩቲዩብ ክፈትልኝና እንዳንተና እንደ ሱመያ መስራት እፈልጋለሁ ብትይ በትንሹ ሳይድ ይከፍትልሽ ነበር። የአንቺን ቻናል አልፈልግም ትላለች። የኔ ቻናል 200 መቶ ምና 197 ነው ምናምን ነው። ይሄ 300 ምናምን ቻናል ማለት ነው። እንዴ የትኛው ነው የሚበልጠው? 300 ነው 100 ምናምኑ ነው? 300 ምናምኑ ነው። እሱን ቻናል አግኝተሽ የኔን ቻናል ብትፈልጊ ነው የሚገርመኝ። እርግጠኛ ነኝ ሳይድም Yooyyaa shama daawwattoota Oromaan, Sa'idoon chaanaala Sumayyaa irraa fuudhee hayyuuf kennee jira. Surprise ajaa'iba hayyuu godhee jira jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa rabbi. Sumayyaan irra baay'ee aartee dubbataa jirti. Dubbii jajjabduu dubbatte jechuudha. Nulleen akkuma beekamu jechuudha, guyyaa guyyaan viidiyoo isaanii irratti reaction godhaa jirra. Har'allee reaction bareedaa irratti godheetin jira jechuudha. Yaada kiyyallee irratti hin kennadha. Isillee yaada keessan irratti kennata. Viidiyoo gaggabaabsee isiniin dhageessisa. Bakka ijoo ijoo jechuudha, daawwattoota kiyya. Namoonni chaanaala kanaaf haaraa taatan immoo subscribe iddoo jettu cuqaasta malee bira hin darbina. Viidiyoo like godhaan isiniin jedha. Viidiyoo ilaallee walitti deebina. አሁን ሰይድ ብድግ አረገና የኔን ትቶ ጀሙሾ የሚለውን ብድግ አድርጎ ሰጣት። ለማ ላዩ ሌላ ቻናል ትርፍ ቻናል አለ ማለት ነው። የኔ ቻናል አይደለም፣ ሱመያ የሚለው ሳይሆን ጀሙሾ የሚለው ማለት ነው። እዩት እዚህ ጋር ያለውን ቻናል ማለት ነው። እሱን ይህንን ቻናል እንግዲህ ስንት subscribe እንዳለው ከኔ የሚበልጥ ቻናል ነው ማለት ነው። እሱ ቻናል እሱ ይሄ ቻናል የጀሚላ ቻናል ነው። ይሄ ቻናል የጀሚላ ቻናል ነው። ብድግ አረገና ለማን ሰጣት? ለአዩ ሰጣት። የማንን ቻናል? የጀሚላን ቻናል። ይሄ እንግዲህ የኔን ቻናል ሊወስደው ነው ስል የእሷን ቻናል ብድግ አድርጎ ሰጣት። እንግዲህ አሁን እቺ ልጅ ማለት ነው ለንብረት አልፈልገውም ትላለች እንጂ በደንብ ነው የምትፈልገው። Dhugaa rabbii baay'ee nama ajaa'iba. An ka jedhu bara mucayyoon nama iddilenyaa akkam, dhugaa rabbii iddilii akkamii yookaan nasiiba akkamii qabdiin jedha bara mucayyoon hayyuu jedhanii sun jechuudha. Subscribe 353,053 jechuun bar jechuun namoonni bara waggaa meeqa itti dadhabanii, hirriiba meeqa itti dhabanii, sammuu ofii itti cinqanii jechuudha, waa meeqa dalaganii bakka san gan jechuudha. Chaanaalli kun waan isin ajaa'ibu viidiyoo 9 qofaatu irra jira. An kana dhibu akkamitti akka subscribe dila sanii viidiyoo hanga kanaa qofaan achi gani, I don't know, naaf hin galle jechuudhaan hin beeku. Dhugaa rabbi hedduu na dhibe. Garuu yoo viidiyoo guutuu jala cancel godhanii hin beeku jechuudha. Namni edaa waa lafan jiru dhugaa rabbi mee subscribe 353,053 haadha manaa ofiitiif kennu jechuun wow wow wow, dhugaa rabbi hedduu hedduu namatti tola jechuudha. Egaa Sa'idoon mucayyoo tana haadha manaa godhate moo hiriyyuma kan jedhullee jechuudha. Dhugaa hiriyya jechuullee hedduu namatti ulfaata. Haadha manaati akkan jenne immoo waliin fuune jechaa jiran jechuudha. ምናልባት የኔን ቻናል አንስቶ ቢሰጥሽ አያሳፍሩኝም። አነሳ unsubscribe እናደርጋለን እያሉኝ ነበረ በ comment ላይ ሲጽፉ፣ ብዙ ሰው ሲጽፍ አይቻለሁ። ስለዚህ አብረውሽ ላይ ይቀመጡም ይችላሉ። የወደደ ደግሞ አብሮ ይቀመጣል። ስለዚህ እኔ ስለነሱ መቀረር አልችልም። ብዙ ልጆች ራሱ ነው edit አድርጎ፣ በቃ አንችልም ካሉት እንኳን ራሱ ነው edit አድርጎ፣ ድራማ ቀርጾ፣ ሀሳብ ሰጥቶ፣ ብዙ ነገር አድርጎ በጣም ትልቅ ደረጃ ላይ፣ በተለይ ሰነአ ላሉት ዩቱበሮች በጣም ትልቅ ዋጋ ነው የከፈለው ሰይድ ማለት ነው። እውነት ለመናገር ከሆነ በጣም እኔ እንጃ፣ እስከ ከሌሊቱ 8 ሰዓት 7 ሰዓት የማንተኛበት አለ። በተራ በተራ እየመጡ ፊልም እየሰሩ ማለት ነው። በፊት በጣም ፊልም እንሰራ ነበረ። አንድ ቀን እንኳን የዛን ሁሉ ሰው እንትን ያደርጋል። Edit አድርጎ ለቆ፣ ፎቶ አስተካክሎ፣ እንትን ምንድን ነው ርዕስ ጽፎ በጣም ብዙ ነገር ያደርጋል። ስለዚህ ሳይድን ባታገቢው ኑሮ ለዚህ ሁላ ሰው እንደዚህ ከሆነ ለአንቺ በጣም ያኔ አድርግልኝ፣ ዩቱብ ክፈትልኝና እንዳንተና እንደ ሱመያ መስራት እፈልጋለሁ ብትይ በትንሹ ሳይድ ይከፍትልሽ ነበር። Dubbatuuf haasaama Sumayyaan dubbatte kanarratti jechuudha, yuutuubaroota keessaafuu jechuudha, especially ijoollee Yaman keessa jirtu jechuudha, Yaman irraa gara Saawud Arabiyaallee dhufte haa taatu, gara Oomaanillee gara Masriillee deeman haa taatu, ijoollee Sa'idoon hin gargaarin tokkollee ni jirti jedhee hin yaadu jechuudha. Dhuguma rabbiitiin isin jedhe jechuudha, because namoonni gara san jiran ni beekan jedheeti yaada jechuudha. Namoonni hedduun ni beekanii asirratti akkuma isin jettee sila chaanaala isii kana kennuuf irra Sa'idoon jechuun kana sila waan nu galchullee miti. Haa ta'u, yaaduma kiyya kuni sila chaanaala 353,053 qabu san kennuufirra sila osoo kabirallee bantee fi Sayidoon akkuma beekamu YouTubera irratti beekamaadha jechuudha. Daqiiqaa muraasa keessatti yookaan guyyaa muraasa keessatti subscribe 100,000 sanuu kan argatuu dandeessu jechuudha. Daqiiqumatti guddatuu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf, Sumayyaan amma kan jedhaa jirtu namoo chaanaala guddaa san hanga fuudhee ol kaasee kennuuf akka Sumayyaatii fi keetitti waliin hojjanna, chaanaala naabanii irratti hojjedha osoo jetteen, an kanan barbaadu jetteen, sila Sayid ni banaa fi daqiiqaa takka keessatti waan barbaadde godhuu dandeessi. Namoonni inni gargaarin hin jiru, gara YouTube irratti si dhiisi jechuutti jirti. Dhugaadha, Sayidoo namoota baay'ee gargaaree ture. Osoo banellee salphumatti jechuudha hordoftoota baay'ee guyyaa muraasa keessatti horatuu danda'a jechuudha. Haa ta'u gaa, waan yaadame hin beekne, garuu inni kenneefi jira. Nama jaallataniif immoo lubbuu ofiituu ni kennan gaa. Subscribe sandisi, subscribe waa guyyaa keessaa argattu lubbuu deebii hin qabne iyyuu namni ni kennaafi jechuudha nama jaallatuuf, because jaalalaa ol wanni jira hin jirtu jechuudha. Addunyaan kun kan isiin ittiin bulaa jirtu jaalala waan ta'eefi jechuudha. Maybe mucayyoo san sirritti jaallatuun mala, yoo jaallate immoo kan sanii oliitu godhuuf danda'a jechuudha. Kun waan beeka wanti keessa beeknu hin jiru jechuudha. Sumayyaa gaa, Rabbi sabrii siif haa kennu gaa. Waan biraa waan si jennu hin qabnu. Jamiilaan sirraa fuudhamee jira jechuudha walumaa galatti. በጣም ነው የምወድ በማለት የምታወራው ራሱ ጠፍቶባታል። የምታወራው ነገር በሙሉ ጠፍቶባታል። የአንቺን ቻናል አልፈልግም ትላለች። የኔ ቻናል 200 መቶ ምና 197 ነው ምናምን ነው። ይሄ 300 ምናምን ቻናል ማለት ነው እንዴ! የትኛው ነው የሚበልጠው? 300 ነው መቶ ምናምኑ ነው? أكيد 100 300 ምናምኑ ነው። 300 ስንት እንደሆነ ባላቅም በእርግጠኝነት እሱን ቻናል አግኝተሽ የኔን ቻናል ብትፈልጊ ነው የሚገርመኝ። እርግጠኛ ነኝ ሳይድም በእርግጠኝነት ካልሰጠኝ ብለሽ እሪ ስትይበት ነው ይህን ቻናል አንስቶ የሰጠሽ እንጂ ይህንን ቻናል እንደማይሰጥሽ በጣም እርግጠኛ ነኝ። ምክንያቱም ይሄ ጀሚላ ሾው የሚለው የጀሚላ ነው። የጀሚላ Wanni Sumayyaan amma jedhaa jirtu kun jechuudha waanuma dhugaati jechuudha. Chaanaalli kun amma Sayidoon ni beeka dadhabbii chaanaala akkamitti akka sadarkaa san ga'u jechuudha. Sirritti keessa waan beekuufi dirqamuma itti iyyiteetuma jechuudha, bakka naa kennitu malee jettee ol dhaabdee gad dhaabdeetuma jechuudha, dirqama itti taanaanuma fuudhee itti kenne malee, yookaan viidiyoo irratti dalagu. Fakkeenyaaf, ammaan tana viidiyoon ishee waliin dalagullee baay'ee ajaa'ibaa ba'aa jira waan ta'eef jechuudha. View bareedaa argamsiisaa jira waan ta'eef, irrumatti akka daladduuf namoonni hordofaa jira waan ta'eef, chaanaala sanarratti isilleen akka beekamtii argattee booda chaanaala biraa banee kennuufiif yoo yaade hin beeknu kana jechuudha, yoo kana ta'ee jechuudha. Yoo saniin ala ta'e, dhugaa akkuma Sumayyaan jedhaa jirtu amma jechuudha, dirqamuma itti gooteetuma dirqama itti taanaanuma chaanaala kana kenneef malee jechuudha. Sayidoon chaanaala kana ni kennalleef jedhe hin yaaduu jechuudhaani. Hundumaafuu jechuudha waan nun ga'e hin qabnu gaa. Yoo kennelleef nu yaaduma keenya irraa dubbatutti jirra malee jechuudha, gidduullee waan argannu jechuudha Sumayyarrallee isarrallee waan wanni nu argannu hin jirru. Hundaafuu Rabbi karuma nagatti haa oofu jechuudha. Garuu dadhabbiin chaanaala, dhugaa Rabbi dhugaa dubbatuuf jechuudha, waan akka afaaniin haasayan kanaa miti jechuudha. Subscribe dila sanii miti. Subscribe 1000 argatuun hangam takka akka jabaattu, subscribe fakkeenya waan akka Facebook follow, Facebookaatii fi follow TikTokaa seenaa, YouTube jechuun waan akka waan akka isaa jabaatu dhugaa Rabbiin argine jechuudha. Maa hordoftoota argatuuf namoonni hin ilaalanii, shabakaan daataan namoonni fayyadaman YouTube hin seensisu, hordoftoota argatuun baay'ee baay'ee yeroo dheeraa si oofsisaa jechuudha. Hundumaafuu gaa amma chaanaala argattee jirti hayyuuni. Chaanaala kana immoo ani wanni waa tokko sodaadheef jechuudha, asirratti namoonni fakkeenyaaf duraan achirratti Sumayyaa yookaan gara Sumayyaatiin isaan hordofaa turan amma nama haarayaatu itti dhufe yoo barbaadan jechuudha unsubscribe godhanii jechuudha, guutummaa guututti subscribe isaanii irraa kaafatanii jechuudha zeerootti isii deebisuu shakkan. Dhugaa Rabbi kanan shakkani. Hundaafuu Rabbi nagaa godhuuf yeroo dhaggeeffannee walitti deebina. ግን ይህን ቻናል አትወስጂውም። ይህንን ቻናል በጭራሽ አትወስጂውም። شوف ሰይድ፣ ይሄ መልእክቴ ለአንተ ነው። ስነ ስርዓት ያዝ፣ በጣም ስነ ስርዓት ያዝ። ለምን ታውቃለህ? እኔ ንብረቴ እኔ አልፈልግም ነው እንጂ ያልኩት ልጆቼ ይፈልጋሉ። ነገ ሲያድጉ እያንዳንዷን አብረን ያፈራናቸውን ነገር ቆጥሬ ነው መቀበልክ። የልጆቼ ነው። እኔ ከእናንተ ጋር መኖር አልፈልግም። አሁን በአሁን ባለውበት ደረጃ ግን ያንተን ነገር አልፈልግም ማለት ነገም ልጆች አይፈልጉም ማለት አይደለም። ስለዚህ መጀመሪያ በልጆችም ሆነ በኔም ስም ሆነ የተከፈተም ሆነ የተደረገ ነገር የኔ ነው። እሷ ከአንተ ንብረት አልፈልግም ብላ ውይ እያልክ ብቻህን ከሁለት ሰው መሀል ቆመህ ስታጨበጭብ አልነበር እንዴ? ሁለቱ እንኳን አብረው አግዘው እንኳን አንተ አላጨበጭቡልህም አንድ ላይ። አንተ ብቻህን ነህ ማሻአላ እያልክ ስታጨበጭብ የነበረው። ብቻህን እንዳጨበጨብክ ብቻችሁን እዛው ከኔ ውጭ ያለ ነገር Daawwattoota fi አብራችሁ kabajamtoota, akkuma afaan Sumayyaa irraa dhagayaa jirtan jechuudha. Sumayyaan dhugaa hedduu nama kolfisiifti yeroo tokko jechuudha. Ani bakkuma san na kolfisiise jechuudha. Namoonni fakkeenyaaf yeroo san jechuudha, gaafa viidiyoo kana dura darbe jechuudha. Hayyuu mana xiqqaa wayii, mana bordodallee ta'u, keeshaa wayiillee buufannu, mana xinnoo isheellee taatu rakkoon qabdu, walumaan keessa jiran isin jette san irratti jechuudha. Saayid harka dhahee miiree achirratti sima bichaatu gaafa sani achittu harka dhahee fi namni biraatu tokko harka si hin dhoone. Baay'ee nama kolfisiisa, dhugaa rabbi hedduu kolfe jechuudha. Hundumaafuu jechuudha, bakka namni laalle laala laal dubartoonni kun jechuudha. Amma waan akkasiisan namnumtuu itti xiyyeeffatee hin ilaalu, garuu hanga har'aa jechuudha duraa hin banne jechuudha Sumayyaa. Akkasumallee egaa wanni isiin jedhaa jirtu jechuudha, daawwattoota kiyyaaloma isin dhagaa jirtan kanaanii, ani sin barbaadu yookaan si waliin hin jiraadhu jechuun qabeenya kan kee hin barbaadu miti, yookaan ilmaan kiyya qabeenya kan keellee hin barbaadu jechuu miti. Chaanaalli boru kan ilmaan kan ilmaaniiti, qabeenyi kee guutummaanu jechuudha, wanni hanga ammatti walii dalagaa turre hundinuu kan ilmaaniiti jechuutti jirti jechuudha Sumayyaan. Eeyyee, kun waanuma dhugaati. Namni ilmoon ilmi dhiiraa tokko gaafa dubartii takka fuudhu harkuma qullaa fuudhaa, waliin qabeenya horataa. Qabeenyi waliin horatu immoo akka seeratti illee, akka heeraatti illee, akka uumaa rabbitti illee, qabeenyi haadha manaa kan kee waliin horatu qabeenyuma haadha manaa kan keetitti walumaan qabanii. Dabalataan gaafa rabbi ilmaan kenneef immoo qabeenyi kan keetillee miti, kan haadha manaa keetillee miti, abbaa argatee jechuudha. Qabeenyi haadha fi abbaa kan ilmaanitti ilmaanitti darba waan ta'eef jechuudha. Hundaafuu gaa rabbi nagaa haa buusu jechuudha. Isanillee gara walirraa dhaqan eessa qabaanii miti jechuudha. Rabbi naguma haa buusu jenna, waan biraa waan jennu hin qabnu. ከዚህ በኋላ ከእሷ ጋር ያለውን ነገር እኔ አይመለከተኝም። ግን እስካሁን ድረስ ያለውን ነገር እያንዳንዱን ነው የምቀበለው። ይህን ቻናል ደግሞ ካልተቀበልካት እኔ ምንም ቢሆን ምንም እዛ የሆነ ነገር አድርጌም ቢሆን እቀበልሃለሁ። አልተውህም። ይህን ቻናል ሰው ቀጥሬበት Sumayyaan dhaadatte gaaboo akka jabaa dhaadatte, dhugaa rabbi, chaanaala kanarratti. Yaa rabbi naguma buusi ati, yaa waaqa nagaa buusi. Dhugaa rabbi baay'ee dhaadatte jechuudha. Chaanaala kana yoon sirraa fuudhuu baadhe ani akka godhe godhe jechuudha, akka godhe godhe simarraan fuudha malee abadan abadan chaanaala kana narraan fuutu jechuutti jirti jechuudha. Meegaa akkamitti akka irraa fuutu hundumaafuu jechuudha ni eegna jechuudha, walumaanuu eegna, nu dura jirti jechuudha. Akkamitti akka isiin irraa fuudhuu dandeessu maybe gaa namoota hackeroota adda addaa itti ergitee hacker gootee harkaa fuudhullee ni dandeessi. Garuu mucaan nama badaadha, gara hackerii irratti waan dandeessee harkaa fuutullee nan fakkaanne. Saayidoo ani waan ofii kiyyaa beekuu fi waa'ee teekinooloojii irratti jechuun baay'ee nama smartiidha akka malee, dhugaa rabbi jechuudhaan akka malee nama smartiidha bakka jechuun nama naqaa waan waa'ee teekinooloojii irratti, dhugaa rabbi an ni dandeessillee jedhee hin yaadu. Maybe namoota tokko tokko gaa wal beekuu dandeessi, namoota jajjabaa waa'ee teekinooloojii sirriitti keessa beekaniini haala sanii gaa hacker gootee harkaa fuudhute malee harkaa fuutillee jedhee hin yaadu. Hundaafuu gaamee nu dura jirti, ni eegna jechuudha. Baay'ee dhaaddataa jirti jechuudha. Gaa chaanaala kanarratti hin hojjettu jettee dhaaddatutti jirti. Meegaa seera godhadhu, seeratti illee jirti gaa Saayidoo jechuudha. Sinna siraata godhadhu jechaanii jirti. Hundaafuu gaamee inuma eegnaa jechuudha. Egaan daawwattoota fi kabajamtoota, gaa viidiyoon isheen waraabde baay'ee dheeraadha jechuudha. Ijoo ijoo keessaa mummureetuman isinii fide jechuudha. Sumayyaa biratti hidhatanii daawwatuu ni dandeessu. Silaa dubbiin kun hundumtuu jechuudha miidiyaarra battanuu baatellee, dhugaa rabbii baay'ee namatti tola. Wanni akkanaa jechuudha gaarii miti. Ani mucayyoo san jechuudha amma kalee wabii tumsiiftee maal maal jedhanii yeroo haasaan baay'izawee asirratti, daawwattootaaf kabajamtoota Oromaan, viidiyoo wabii tumame jedhee isiniif gadhiise san irratti waan haaraa, viidiyoo haaraa, viidiyoo ajaa'ibaatu na ga'e. Daawwattoota kiyyaa, viidiyoo amma boodan isiniif gadhiisu seeraan hordofaa. Waa'ee wabiin tumamuu irratti dhugamoo soba kan jedhu sirriitti adda baafadheetiin jechuudha viidiyoo na dhaqqabdee jirti jechuudha. Viidiyoo san isiniif hin gadhiise jechuudha. Viidiyoo kanatti aanseeti seeraan na hordofaati, seeraan eeggadhaa jechuudha. jechuudha. Dubbisu soba moo dhuga kan jedhu viidiyoon sirriitti jechuudha adda baafamte nageessee jechuudha. Hincitii baay'eetuun harka ga'e jechuudha, waa'ee Wabiin tumamuu irratti jechuudha, waa'ee obboleessi Hayyuu Wabii tumuu irratti jechuudha. Hincitii baay'ee akka murteessaatuun harka ga'e. Kanaafuu viidiyoo kanatti aanseetiin isiniif gadhiise jechuudha. Daawwattoota kiyya, kanarraa qopheeffadhe egaa kana fakkaata, asumarratti kan goolabamu ta'a jechuudha. Viidiyoo yoo isinitti tole like godhuu hin dagatina. Chaanala keenya namoonni haaraa taatan immoo subscribe godhaa, maatii keenyatti dabalama. Yaada keessa commentii jalatti barreessuu hin dagatina. Viidiyoo kanallee share share waliif godhaan isiniin jedha. Daawwattoota kiyya, viidiyoo biraatiin hamma walitti deebinutti nagaa ta'a.